Ah, yaadannoo guutichaa mata duree walaloo barreessaaf qopheessaan mahandisa qabsoonaa boonii daawwaa yaadannoo guutichaa. Eeyyeen jirra jedhee seenaa haqaa galmeesse maaliif gaabbii baa'isaa namni dhugaa balleesse. Walaloodhaan bareechee yedaloon sagaleesse jabina eenyummaa isaa hojiidhaan mirkaneesse. Lubbuudhaan wareegamus hinduuni ilmi dhugaa hojii sabab bareedaa nutu qalbiidhaan argaa. Lakkisaa bishaan miti kan gadi namni dhiigaa du'e badeen jedhinaa seenaan biqilee marga. Lakkii du'a miti wareegamni lubbuu biyyaaf falme malee hin hojjenne cubbuu. Jirra jedhee riqicha diriirsa kutannoo onnee isaa diinatti agarsiisa. Yaa harmee Hacaalu maaloo na dhageessaa ilmi kee cimaadha jabaa akka qeerransaa. Eeyyeen kutataadha ilmi hundeessaa boonsaa diinatti agarsiise jabina onneessaa. Lubbuudhaan boqotus ni jira hojiinsaa seenaa dhangalma'a kaayyoof karoorrisaa. Burqaa riqicha jabaa qabsoodhaan mirkaneesse goota jabina onnee diinatti agarsiise maal ta'a otoon faarse walaloodhaan qindeesse qubee tartiibbessuudhaan xiinxaluun yoon barreesse. Seenaatu ragaa baa yoon dubbii dhugaa labse jabina onnee isaatu diina quba nyaachise. Ejjennaa fi murannoo kan qabu onnee jabaa yoomiyyuu jiraataadha galmeen riqicha sabaa seenaa galmeessuun ta'e oromoodhaaf utubaa. Oromoodhaaf gaachana ilmi hundeessaa boonsaa riqicha haqaa ijaaruun dhugaa baddi deebisaa taa'ee namatti mala diinni yoom galee ciisaa nama dhugaa dubbatu akka booyyee adamsa. Otoo dhugaa dubbatuu gadi namni dhiigisaa gammadee cooma nyaata kokkolfuudhaan diinnisaa. Kanaa reegaa Hacaalu yaa ilma hundee boonsaa namni dhugaa barbaadu yoo argamu deebinsa. Naan gallee dubbii dhugaadha malee lakkisaa soba miti. Lubbuun du'an boqotte seenaadhaan yaadatamti dhangala'oon dhiiga isaa lakkisaa laayyoo miti. Wareegama kaffaluun seenaa xuraa'ee miti du'e jennee naasofnu haceen nama seenaati. Lubbuutu wareegame malee hojii isaa miti du'e jenneen dubbannu galmee seenaa biyyaati. Wareegama kaffalte addunyaa faarsaa ta'uun du'a miti Hacaalu galmee seenaa dhugoomsuun. Hojii kee babbareedaa addunyaatti agarsiisuun riqicha sabaa taatee Oromiyaa utubuun du'a miti Hacaalu wareegama kaffaluun addunyaaf aarsaa ta'uun. Nuun miti farda keenya ni beeku bareechanii gaafa lola Adwaa gaafa maqaleessanii. Jettee lammii boonsite jabina onneetiin geerarsaan diina raaste rasaasa ta'uudhaan misaa'ela Oromoo niinkulerii addunyaa taatee galmaa'uudhaan Hacaalu yagoota koo jabaa koo qeerransa koo
badena fuseenan ke ni bafan na guma ke lubbudan wore gamun du amiti hacalu isa namni barate lakki seena wallalu biyako falmedu en balcha panafsota a biyako falmedu en balaizal laqata a biyako falmedu en tadde sabruta a biyako falmedu en gabayyo gurmuta a jedetu waregami kayo sagal manga namase nagal mesi enyut sankita mullanni ke ni dufa qabson ke nyatti fufa sijallan na hacalu qabsite wan jofafa lincatu waregami male hacalu miti hacalu ndwe jechun anafdu alapeti sinan sajrata da bara hanga baratti oromo of arsata un dua hacalu miti jabadu jajjabadu harme ko hada gota hacalu jirata da mabo sirkin fatta jabban sadalce enyu tsan kittata lubbudan wore game kanafse na yadata lenca ban sadalce enyu tsan kittata wore game kaffale kanafse nan yadata hacalun qerran sada enyu tsan kittata lenca akabbasati gota akabbasati kanafse nan dubbata lubbudan wore gamun duamiti dagesa jabadu jajjabadu marikin fatte bosa hacalu lakkin duni lappe oromo kesa bara hanga baratti yade tamasinansa bara hanga baratti yade tamasinansa mati so serin dawu hatu dallanin dawu ilma bansa dur achila ki isin dawu ilmi hunde sabonsa jaba qiransa kurma hacalu no qiransa yenya basanna murma hubanno fi ogumma arti lammi gumache ilma bansa dalchi akaminya ta dachi ilma bansa dalchi akaminya ta dachi riyota sadurani namaseena sadalu urgeesa demmanafa yenyu daka wallalu wellistoni oromo woribektan hacalu malo waljajjabe sunta namaseena sadalu artistoni oromo wellistoni oromo woribektan hacalu waljajjabe sunta namaseena sadalu waljajjabe sunta namaseena sadalu Adulisa lama Adulisa sadi barakuma lama kudalama katnete ingatif of kultis ingavan barisap indesan mahandisa kapsona boni dawa welcome civil bila duwa sagal sodomi sagal sagal tamil lama digdemi torba sodomi sadi to gindu wasagal afurtami torba jatami sadi torba tamia fashantami sadi hello yojetan mahandisa kapsona boni dawa argatu Adulisa sadi barakuma lamaf kudalama ora buladi bana yadanno hacalu hundesa sanyi moti Why Kenya yo iti isan sila naman isu? Why Kenya yo iti isan sila naman isu? Dupi Kenya takkantani Olman ke tulfati Olman ke tulfati Ka anafe na olti Rakina haf gadado kanavana rigite Orumumma shen jale Orumumma shen jale Enyumma she fitusi Ada she kutisu Odif gadikati Sabuntu orumu Misheni yobuko hote Misheni yobuko hote Avan she midaga Okushina softu Oromu mashe, yomu itibotu,
baye ni shejate daran jadatam to ni darani jadatam to nan hima nan hima waye oromiya rat kan tiye fatu nan hima waye ke jade so arge oromiya tiya biya hayo karo ne biya goni mere dache khira barge nan hima abda se na achima waye miso magaro namo biya kaba biya rata datu namni biya male talatu biya sena kabdu biya wabi biya hao alif dagatam sena karo karo eye na karo atza bindagatu alif dagatam sena karo karo eye na karo atza bindagatu Malang jira jajar sina nyati jira Malang jira mada Jira mada jira yaga Malang mada jira cacap sina nyati jira Anin jiru wani Anin jiru yaga Anin jiru kukuku tena nyati jira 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 fi Kanin kana fakata ni Sina nhaj alu hundisa Yada tama Ifama Jira jira fi Kanin kana fakata ni Sina nhaj alu hundisa Yukan hujinsa Yada tama Kapsan ni kufa, kapson itti bufa. Jirra jirra. Yom yutanan jirra. Hacalun duus hujin sa yukan kayyuf karurisa hinduni. Hujin sa kanneni fi kannen brodan yadetamu. Jirra jirra, jirra bulle bari arguf. Jirra bulle bari arguf. Karanu batti se anu ii. Kapsan ni kufa, kapson itti fufa maandisa qabsoona buni dawa sagale qamani dunduta duwa sagal sadumi sagal sagal tamilam qiddemi torba sadumi sadetugin duwa sagal afurtani torba jaatani sadi torba tamia fun shantami sadedin halo yojetan maandisa qabsoona buni dawa argatu kun yadenno hacalu hundesati utalcho yergona miliki ade kutem bane fuayuna prasasa allati apcho ngawala no brati wolti debunti gantura ya denno way hacalu hundesati belatoma jirra hundacha jirra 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 mar alay jirra ya dui mamma kana mamma aksisa uba munni sera kuma dabse kaji barakan raja ko irga ukin aga jamse mama kana mambo aksisa raji barakan ya jama ulta kesa tese polta kutti ala pashe ilmo rirmai shirani karaf kalbi ki ya khatani akan sirraji tufi adai algoden an sirraji ta algoden an sirraji ta sifuden gitti kolita sifuden gulli solita sifuden dagar kolita sifuden shakla kolita sifuden shukurita sifuden sabbatalita sifuden awwadalita shiran shirani kado no dor sisani aka sirraji to fi adani algoden an sirraji wore gama qali kafalun sagpamiti yukan qosamiti qapsan ni kufa qapsan ni kufa hora bula dibana
Sikubela Amerika, Sikubela Charata.